oduu baay'ee gaddisiisaa fi naasisaadhaan har'as faarfataa jaallatamaa fi faarfataa buleessa tokko du'aan of biraa dhabneerra. Faarfataan kunis abbaa dhalootaa faarfataa Alamaayyoo Gabra Masqal biyya lafaarraa gara abbaa isaanii isa tajaajilaa turanitti kan godaanan eda halkan naannoo sa'atii 8 keessa dhukkubbiin itti dhaga'amnaan gara mana yaalaa geeffamus irraa hafuu hin dandeenye yeroo ammaa kana du'aan boqotaniiru jedhameera. Egaan faarfataan kun abbaa dhalootaatii kan dhalatan godina Gujii keessattidha. Loqoda Gujiitii naannoo Booranaatti baay'ee faarfannoota garaa garaatiin beekamu. Egaan faarfataan kun faarfattoota hundumaa fi abbaa kan ta'anii fi umurii fi hafuuraan illee namoota fakkeenyummaa gaarii qaban keessaa nama tokkodha. Faarsaan isaan ittiin beekaman keessaa faarfannaa akka guutummaa Oromiyaa fi akka guutuu biyyaatti beekamu faarfannaa baay'ee miidhagaa ta'e harka lamabboo galanni si haa gahuuti. Harka lamabboo galanni si haa gahu faarfannaan jedhamu kun faarfannaa baay'ee miidhagaa fi faarfannaa baay'ee nama hundumaa biratti beekamaa ta'e kanaan beekamu. Egaan faarfataa Alamaayyoo Gabra Masqal umurii guutuu isaanii tajaajilaa turanitti nama fakkeenyummaa gaarii qabanii fi nama hawaasa biratti jaallatamummaa guddaa qaban, naamusa kiristaanummaa sirrii qabanidha. Namni kun nama fooniif hafuuratti nama eebbifamaadha. Baay'ee nama jaalalaati. Nama hundumaa wajjin walii galee tajaajila isaatti jabaatee jiraachaa turedha. Baay'ee nama fakkeenya dhalootaa turedha. Waliin dha'uu fi wanti tokko tokko illee kan biratti hin argamne nama hundumaa biratti nama jaallatamaa fi nama hojii gaarii hojjechaa turee fi nama tajaajila sirrii tajaajilaa turedha. Egaan maal godhu ree? Guyyaan edaa guyyaa dukkanoftuudha. Guyyaa rakkistuudha. Egaan utuma baay'ee hin dhukkubsatin xiqqooma dhukkubni itti dhaga'amee gara mana yaalaatti yeroo geessanitti irraa hafuu waan hin dandeenyeef gara gooftaa isaa isa tajaajilaa turetti du'aan boqoteera. Waaqayyo maatii isaa fi firoottan isaanii hajajjabeessuu akkasumas immoo waldaa kiristaanaa isaan keessa tajaajilanii fi waldoota biyyoota kana keessa jiran hundumaaf Waaqayyo jajjabina haa kennuuf jenna. Waaqayyo boqonnaa gaarii keessa isaan haa boqochiisuu jenna. Yeroo gaarii qabaadhaa. Miidiyaa keenya immoo subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Gooftaan boqonnaa gaarii keessa isaan haa tursu. Shalom, shalom.